Walaw aamana ahlul kitaabi lakaana khayran lahum minhumul mu'minuuna wa aktharuhumul faasiquun. Osoo warri kataabaadhaa, ummanni Yahuudaaf Nasaaraadhaa, akka isin amantanii kitaaba kanatti, nabiyyii kanatti amantan, amananii hordofaniiti isaaniif caalaadha. Isaan irraa nama amanetu jira. Isaan irraa immoo nama didee xaa'aa Rabbii irraa bahetu jira, warra didee mormetu jira jedhee Rabbi Qur'aana ofiitti haasaye. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkuma kan dhaamsa godhanii sahaabaa isaaniitiif gaafa dhaaman, kun caaliman aw mutacalliman aw saamicaa walaa takun irraabi'a fatuhlikaa jedhan. Yookaan beekaa ta'i, caalima, nama ofii baratee nama barsiisu ta'i, takkaahuu immoo nama baratu ta'i, yookaahuu nama dhaggeeffatu ta'i. Darajaa sadan kun darajaa bareeda, darajaa isa tokkoffaa, isa lammaffaa, isa sadaffaa kana keessaa hin dhabin. Walaa takuni raabi'a fatuhlikaa jedhan. Darajaa arfaffaa keessa hin seeniin hin halaakamtaa jedhan. Kanaaf jecha inshaa Allah nutis warra wal dhageessisee fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Isinis warra dhaggeeffatee fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Hunduma keenya nama waliin milkeenya barbaadee bor Rabbi biratti milkaahu Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf gara fuulduraatti inshaa Allah Yaadannoo heddu wal yaadachiisuudhaaf hawwii guddaa qabna. Isinillee gurra qalbii nuu ergistanii nu dhaggeeffachuudhaaf abdii guddaa isinirraa qabna. Gaafiin adda addaadha. Alarraahis biyya keessaayis warri kana duratti daawaa adda addaatti, muhaadaraa adda addaa irratti nu beektan gaafii heddu waan dhiheessaa turtaniif kana duratti haalli waan nuun mijaa'iniif waan irraa hafneef amma immoo inshaa Allah haalli ni mijaaha jennee abdii guddaa Rabbi biraa qabna. TV irrattis gara TVtiinis gara interneetaa yookaan waan adda addaatiin qilleensa irratti ergaa walii dabarsuudhaaf Inshaa Allah gara fuulduraatti risaalaa xixiqqaa, ergaa xixiqqaa, kitaaba tokko inshaa Allah Al-Asbaabu Al-Jaalibatu Lirrizq kitaaba jedhu, risaalaa bareedaa ergaan heddu isa keessa jiru, faayidaa dunawiyyaatii fi ukhrawiyyaadha, faayidaa adduniyaatiif aakhiraa waan of keessaa qabu, kitaaba Rabbii irraa ergaa heddu kan nuu dabarsu, akka biyya lafaa kana irratti illee Rabbiin walitti dhihaannee rizqii gaarii argannu, akka biyya aakhiraatti illee jannata Rabbii ittiin geenyu waan nuuf dhaamu walii dabarsuudhaan inshaa Allah gara fuulduraatti itti deemna. Gurra qalbiitiin nu dhaggeeffattanii inshaa Allah. Egaa walumaa galatti namni silaa biyya duniyaa kana irratti Rabbiin bulee, Ergamaa Isaatiin bulee, Rabbiif ajajamee khayraata hojjetee sharrii irraa fagaatee jedhe. Rabbiin man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan xayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanuu ya'maluun. Qur'aana ofiitti Rabbi akkana jedhee jira. Dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u, nama hojii gaarii hojjete, hojii Rabbi isarraa jaallatu, kan Rabbi meendaa isarratti isaa kennu, meendaa guddaa kan Rabbi isaaf kennu, badhaasa ofii kan Rabbi isaa kennu nama hojjetu, dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u, xiqqaa haa ta'u, guddaa haa ta'u, qabaataa haa ta'u, dhabaa haa ta'u, jiruu bareedaa isa jiraachifna, biyya lafaa kana irratti jiruu gaarii isa jiraachifna. Hiyyeessallee yoo ta'e istiraa'aadhaan, aara galfiidhaan jiraata, boqonnaadhaan. Qalbiin isaadhaa jiruu addunyaa kanaan hin dhiphatu. Biyya aakhiraatti immoo jazaa guddaa isa galchina jedhe Rabbi. Jazaan Rabbi garbicha ofii galchuu jiru jazaa guddaa, qabeenya booda isaa hiyyoomni hin jirre, fayyummaa booda isaadhaa dhukkubni hin jirre, dargaggummaa booda isaadhaa dullumni hin jirre, jiruu booda isaadhaa duuti hin jirre garba ofii jiraachisuuf deema Rabbi. Kanaaf insha Allah ergaa babbareedaadhaan gara fuulduraatti walitti dhufuudhaaf deemna. Asuma irratti insha Allah kana booda hamma fadlii Rabbiitiif rahmata Rabbiitiin ergaa bareedaa walii dabarsuudhaan walitti dhufnutti. Gurra qalbiitiin wal haa dhaggeeffannu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.